dhageessu hin jiru. Lakki dirqama turkii dhaquu qabdaa. Hattee qalamtee ciisuu qabdaa yoo jettan immoo kun waan biraati. Turkiin nan dhaqaaru hin jiru jechuudha ture. Ishee hin deemta. Maaliif hin deemu ba'a? Hayi. Akkasii galatooma fixii caalaa. Dirqama turkii deemuu qabda. Ati turkiif Finfinnee turkii fakkaatti yoo gabbaatee Finfinnee booda Mikael arat kiiloo dhayitee suuraa kaatee deebitee turkii dhaqattee maali uummanni tiktok hoolaadha wayi maa cinqamtati. La. Hala turkii dhayitee barate. Obboleessi dhaggeeffadhu waan sitti hima dhaggeeffadhu. Haga maalitti asaameera beektaa amma miidiyaan ture baadiyyaan ture beektaa akkuma argite sana qabrii haadha kiyyaa ilaaluun baadiyyaa deemee ture. Yeroo nan deebi'u viidiyoo abbaa abdii tokko namni sheer naa godhe. Abbaa abdii birdilibsii sana eessaa fuudhani sila. Birdilibsii guddaa gurraacha ho'i sangaa fakkaatu ho'i keessa ciisee gaaddinyaa isa tokko bira dhaabee isa sini Joon Daani'el irratti Joon Daani'el udduu akkoo keetitti ol galee udduu hin ba'u yoo barbaadde jechuu dandeenyaaf as ta'e biyya keenya keessa hin ba'u namni eerpoortiitti qallade namni eerpoortii biyya keenya cabsoo barbaade hidhaadhaan ba'u. Yoo inni beessa kan hidhamu duula irratti banna naala bushakla kun jechuudha. Joon Daani'el qoosaadha hin bu'u jedhee dhiyaagoote hojiin dubbannaan viidiyoo kumaataman irratti hojjete uummanni kun uummanni marziin jechuudha. Abbaa abdiitti maan duuliree abbaa abdii sagalee aslii yoo irratti aduu irratti hojjedha wallaahi viidiyoo cinaatti naa ta'eera mufadhee miti aan garuu hin jedhamu hin godhamu maafan jedhe maal godhee abbaa abdii birdilibsii guddaa wayii sangaa fakkaata birdilibsichuun jala ciisee gaaddinyaa waammatee quba sukkaaraa qabdaa silumayyuu turkiin ati hidhattu hin jiru yoo bashannana taate malee yoo maal taate malee jedha. Jedha abbaa abdii argitaniittu dhakkol beebiitii dhakkol. Egaa yoon turkii dhaqe iyyuu laala gafarra yoon turkii deeme iyyuu fayyaadha jedhamaa jira. Sii galee maali gamaan gochii turkii dhaqare haga nduutti biritti nyaadhee gaafan kute kuta wayyuu gamta turkii dhattu osoo alargee deemi daawwadhu wallahi takka viidiyoo asliittis kolfeen beeku komeedii abbaa abdiis akkanatti kolfeen beeku turkii natti hidhattu hin jiru dhukkuba sukkaaraan tiraadha turuun kee nagaadha turkii natti deemtu hin jiru jedhee haasa'e yoo makka naasee hin beeku doktor asliin booda abbaan abdii jalaa waraabbatee ciisee qoy isin agarsiisa. Ansanii miti saree takka tafayyaan qabu takka taciif takka saree. Amma korbee sareetti agartaniittu kan korbee sareetti sana fa'aa kan nama kolfisiisu. Sareen san walle lilmeeta waa yaadne san diran fakkaatti sareen numa ciiftee akkuma namatti. Qoy waliin laalafannaa taachuu yeroon baadiyyaa keessaa gaddaan bahu. Elala turkii maaliin naqaree elala qoy. Ani mootu qaba qabrii qaba akkamitti abbaan bari hoolonni si jala yaa'u yoo lubbuun sukkara duraan dhukkubsatta turkii na deemtu wayillee jiru yoo bashannaa deemte malee riifariin si barraa illee jiru. Ani mootu ija qaba qabrii qaba akkamitti kana si rakka abbaan bari hoolonni si jala yaa'u yoo lubbuun ofiitti fudduu ofiitti kennan asli haa gaba dhukkubee jiru sukkara duraan dhukkubsatta turkii na deemtu wayillee jiru yoo bashannaa deemte malee. Asliin jaallatee miti. Asliin ijoollee xiqqoo anaaf jecha lollolantu jiru miti. Nan beeka amalasa. Namni namaa jecha namatti buunaan bakka itti bu'u beeka. Yaani bakka isinuma hiisiisuuf warra na jaallatan aslii jedhan sanaafi wallaahi yoo billaahi akkasumaan nan beeka. Warra ana jaallatan aslii arrabsan sanaafi deebisee si gana. Dhugaa rabbi jalaa jedhee malee dhugaadha waan itti malee godhu nan fudha dhugaadha anis waan itti malee godhu innis waan itti malee godhu gaafa nama kuma kudha jaasa nan numni asli mana boonaa baaleetti asli inni akkuma baaleekiin akka dhukkubin hin beekamu hin jenne tottottaneen naaniyyi
deebisini deebise. Inni kun isa kanaan adumu annaateera walumaa galatti sagalee asii sana qeequu fi miti yaadi naateera sagalichi naateera abbaan abdiis komeediin hojjete silaatuun humna qabaadhe nan badhaasa abbaa abdii ka'ee miiliyoona tokko boccokoo fi laata abbaa abdii maal jettu 500 yookiin miiliyoona tokko biricha miiliyoona 40 naa bu'e sanarraa kennuufi miiliyoona 40 Miliyoona 40 miliyoona 40. soddoma Miliyoona 40. 40 bari miiliyoona 40 naa kenname sanarraa abbaa abdiitii miiliyoona tokko boccokoo walumaa galatti uummanni keenya koomeedii ta'e viidiyoon na kolfisiise viidiyoo bara kanaa jedhee kanan irratti viidiyoo amma laa birgilibsii guddaa wayii keessa galeen hojjedha wallaahi aniyyu Naa viidiyoo akkaawuntii mubaarak musammaa akkaawuntii mubaarak musammaa jedhu irratti maal eenyuun gargaartanii beektu jedhii naa gaafadhu naa labu shaklaq an nama eeggatu nama of eeggatee jiraatu bagumayyuu rabbi akkaawuntii naa kennin akkaawuntii kiyyatti wanti gargaarame hin jiru wanti gargaaramu hin jiru rakkataa yoo dhufe rakkataa sana geesse rakkataa sana kunoo gargaara akkaawuntii isaarratti jedheen biraa deema malee kennaatti geesseen biraan gaha minaamin jedhee intinaan jenne kanaafi namni maallaqa gargaarsaa ana biratti ergate yoo jiraate na gaafachuu mirga qaba yoo immoo inaafaa ta'e natti hinaafinaa kilaasii tokko tokko sineefan kenna Ulfaadhu. manicha keessa. Ammaas gaafata kan qaba lafa tokko lafa. zammuu asii jettu kana wal galchii Adil koy. dhimmaaf. Qoyaadin yaa fina ta'u darbee jira Qoyaadin. adil Laa nama wayi na galchii dara kana taara dubbachuuf miti. Ayyee rakkoon qaba. eenyuun Mube lafa tokko lafti takkallee garaan gubu jirti lafa sana yoom irra jaaruu deemtatanii harargee keessaa qabta akka lafti tanillee akkumatti irraa namaatu beektee nama saayibee irraa fuunaa jaanii yoon jiran yoom irra jaaruu deemta lafa sana akkami kaartaa irratti kan goote. lafa sana abbaa gadaa harargee ummata harargeetu naa kenne ummata qaaliif gaariitu naa kenne ummata na jaalatu naa kenne waan ta'eef achitti galuun koo sinaafu jireenyaa fi harargeetti tokko ispoortiin koo nafu nafu mana irratti yoo rabbi jedhe amata dhufutti akka barfadhe amata dhufutti mana irratti yaadata qaba harargee dhala kan uummanni naa kenne jaalala. Dheengaddoo itti aanaa bulchaa godina Jimmaa ta'uudha deemtaa jaanii jechuudha nama hedduutu hirriiba dhabee akkami suuraan sangii yeroo gartu hedduu iyyitu illee nu guggubatte akkami isaa erga turkii deemtee deebuu deemtu itti aanaa bulchaa kantiibaa magaalaa Jimmaa ta'uu deemta jaanii yoo biyya san qabatte akkami duuba nu kana ni dandamtaa dheeroo. Suuraa fi dubbate. Kana isa kana duratti dubbatee bara nama kuma meeqaan daawwatan viidiyoon sun. Waa kun ola. Dhugaadha itti daawwannaan godina Jimmaa keessatti taasise keessatti isaanati asitti argaartu kuni isaanii tokko obbo Tijjaanii dura bu'aa magaalaa Jimmaa godina Jimmaa guutuuti. Isaan bukkee jiran immoo gaafatamaa paartii badhaadhinaa godina Jimmaati. Galatoomanuu kabaja guddaa naa kennanii akkasitti simatanii walakkaa rabbinaalee itti aanummaas waan hin oolle. Waan hin oolle. Galatoomi. Adil waan dubbatu qabda. Gaafinti jettan dhiyaattu. Mubee viidiyoo kanarratti maal jedhee suuraa kanarratti maal jedhee waraabee beektaa Mubaarik itti aanaa kantiibaa magaalaa Jimmaa ta'uudhaaf kan deemedha. Viidiyoo sana agartee nama kuma baay'eedhaan daawwatamee jira. Inni kan baga gammadee jedha. Asirratti yaada baay'ee kaasanii jiranii. Kanatti shakkiin qabu Mubaarik ammas hin taha. Intarviiyuu kan keefitteetta caala. Interview hin finne mube ati amma dhageeffadhu ati kantiibaa. Annaan jedhamaa jiru dhugaa rabbii dubbachuudhaa fi aangoota biyya Itoophiyaa bulchaa jiran gaaffinnaa dhiyaatee jiru gaaffiin guddaan biyya kana dhiiftee hin warra jaraan naarrabsu kana muutii walii giinge jaanitti naarrabsu jiran diqaatonni hundi jechuudha. Deemaa jira kolkole. Waan takka naatti qabii naarrabsi. Walumaa galatti biyya kana dhiiftee hin deemini biyya kana jiraadhu biyya abbaa keetii waan si barbaachisu guutuu si taasifnaa jedhamaa jira. Sayyako turki ለምን አልሄደም? ብራችንን ወስዶ ጠፋብን። ቱርክ ለምን ካልሄደ ብሩ ሊመልስ ምናምን የሚባል ነገር አለ። እኔ ደግሞ ምን አልኳቸው ታውቃለህ? ድኛለሁ አልኳቸው። ለምን አንተም ዱዓ እያደረግክ ነው ያለ 9 ብር ሁሉም ዱዓ እያደረገ የሚወደኝ ሰው ነው የረዳኝ።
የሚወደኝ ሰው ደግሞ ብር ብቻ ሳይሆን ዱዓም እያደረገ ነው። ስንት ሺህ ሰው ማለት ነው። አላህ አፊያውን ይመልስለት ብሎ ዱዓም ለመኑልኝ። ድኛለሁ አልኳቸው። ተመችቶኛል። ኢትዮጵያ ላይ በዱዓ ድኛለሁ። ብር ምንም አይደለም እና አልሄድም እያልኳቸው ነው። አይሰያ አየህ አና አመጨ ቤታ ሙቤክ ያንልን በቃ በበይ ገሉን ዳቤ ኤርገምቱን አንጃኒ ኤርገሙማ ቲትራ መክመላልታ ማለት ወላሂ በጣም ሞድ አቦዲ ዚ ጋፊት ጅራ ሰይዲ ijoollee amaaraati akka obboleessaatti na ilaala. Wallaahi gargaarsa illee jechuudha. Akkaawuntii achi fudhatee gargaaree keessaa naa erge. Durii kaasee kabaja guddaa qaba. Kabajoo qaba sayyaa በጣም ነው የምወድ ለአንተ ብዬ ራሱ ብዙ ነገር ነው አፌን ዘግቼ አንተን ፊቴ ላይ የምመጣው ዝም የምለው በጣም የምወድ ቴንክ ዩ ወንድሜ። እሺ ኢንተርቪው ከፍተ ሳዳም ደረጀ ለባላ ያረብ ሳዳም ወይ ሳዳም ነው ጅራቴ ሰገሌ ነው ኮንከናፊ አወራበቱ ሳዳም ከሳ ጅራና እንጂ ሰለሞን እናላ ቡሸ መላኩ አሞ ባላ ታከረት ሳዳም ጅራ ሞ ከብራት ሳዳም ነው ጅራቴ ዋንተ እንድበዳ ፊ ሲምቡ ተቀላ ኦኬ ሳዴ ሪከርዲንግ ናው በተከና ከበጀሞ መተከኛ ከበጀሞ የሚሉ ኩበክያ ሄዱ ሲያደስ ከሱመስ ከኒ ማሊፈያ ማሊፊ እንሶ ባሲሉማዩ ፓለክቲሽ አቦ ማል በለሰ ከና ከበላላችሁ ሲላበ መተከኛ ለባ በቃ ሳዳም ለባ ከእንዱ በዳ ፈለማሉ ገደ መተከኛ ቃሊብ ጋሪ መነያላ አዴሙ ሙባረክ ያለሙ ቀበጀተኒ ኦፍማ ከሰኒ ካተኒ ዋምቸ ኦቦላን ከሰኒ ታሰኒ ፍተይነ በራባተኒ ገሪን ከሰን ዱአይና ከደተኒ ከመነያላ አዴሙ ቱርኪ ደሙ ነጎቹ ከሰኒ ገለቶማ ድርቀመ ቱርኪ ደቁን ቀቡ ነምኒ ዱአይዳኒስ እንፈያ ወልማ ገለቲ መኒ ዱአይና ጎዴ ዱአይና ከደቴ ፈየራ ቱርኪን እንደማ ጅሩ ሲንጅሩ ቱርኪን እንደሙ ሲንጅሩ namni humnaan finyoonatti kaa'ee turkii dhageessu hin jiru. Lakki dirqama turkii dhaquu qabdaa. Hattee qalamtee ciisuu qabdaa yoo jettan immoo kun waan biraati. Turkii nan naqaaru hin jiru jechuudha ture. Ishi hin deemta. Maaliif hin deemu ba'a? Hayi. Akkasi galatooma fixii caalaa. Dirqama turkii deemuu qabdaa. Ati turkiif. Finfinnee Turkii fakkaatti yoo gabbaatee Finfinnee Boolee Mikaa'el arat kiiloo dhayitee suuraa kaatee deebitee Turkii dhaqattee maali uummanni tiktok hoolaadha wayi maa cinqamtati. La. Hala Turkii dhayitee barate. Obboleessi dhaggeeffadhu waan sitti ma dhaggeeffadhu. Haga maalitti asaameera beektaa amma miidiyaan ture baadiyyaan ture beektaa akkuma argite sana qabrii haadha kiyyaa ilaaluun baadiyyaa deemee ture. Yeroo nan deebi'u viidiyoo abbaa abdii tokko namni sheer naa godhe. Abbaa abdii birdilibsii sana eessaa fuudhani sila. Birdilibsii guddaa gurraacha isa ngaa fakkaatu wayii keessa ciisee ጓደኛ isa tokko bira dhaabee isa sini Joon Daani'el irratti Joon Daani'el udduu akkoo keetitti ol galee udduu hin ba'u yoo barbaadde jechuu dandeenyaaf as ta'e biyya keenya keessa hin ba'u namni eerpoortiitti qallade namni eerpoortii biyya keenya cabsoo barbaade hidhaadhaan ba'u. Yoo inni bees akkan hidhamu duula irratti banna naala bushakla kun jechuudha. Joon Daani'el qoosaadha hin bu'u jedhee yaaqote hojiin dubbannaan viidiyoo kumaataman irratti hojjete uummanni kun uummanni marziin jechuudha. Abbaa abdiitti maan duuliree abbaa abdii sagalee aslii yoo irratti aduu irratti hojjedha wallaahi viidiyoo cinaatti naa ta'eera mufadhee miti yaani. Garuu hin jedhamu hin godhamu maafan jedhe maal godhee abbaa abdii birdilibsii guddaa wayii sangaa fakkaata birdilibsichuun. Jala ciisee ጓደኛው አመቴ ባሱ ተዋራ ቀብዳ ሲሉማዩ ቱርኪነት ይጠጡ እንጅሩ ዮ በሸነነታቴ ማለ ዮ ማልታቴ ማለ ጀዳ ባብዳ ግዳሪቱ ለኮል ቤቢቲ ለኮል ኤጋ ዮን ቱርኪ ደቀ ዩ ላገበላ ዮን ቱርኪ ደመዩ ፈያ ለጀደ ማጅራ ሲገሌ ማሊ ጋማል ጎቺ ቱርኪ ደቀሬ ሀጋ
hagan duutti biritti nyaadhee gaafan kute kuta wayyu Mubbee gamta Turkiidatti osoo Harargee deemee daawwadhu wallahi takka video asliitti kolfeen beeku komedii abbaa abdiis akkanatti kolfeen beeku wal Turkiirratti hidhattu hin jiru dhukkuba sukkaaraan tiraadha turunkii nagaadha Turkiirratti deemtu hin jiru jedhee haasa'e yoo makkannaa seen beeku wal Dr. Asliin booda abbaan abdii jalaa waraabbatee ciisee oh isin agarsiisa ansanii miti saree takka tafayyaan qabe takka taciif takka saree amma korbee sareetti agartaniittu kan korbee sareetti sana fa'aa kan nama kolfisiisu. Sareen san walle lilmeeta waa yaadne san diran fakkaatti sareen numa ciifte akkuma namatti. Woi waliin laalafannaa taachuu yeroo baadiyyaa keessaa gaddaan bahu ilaala turkii maaliin naqaree ilaala qoy. Ani mootu qaba qabrii qaba akkamitti abbaan bari hoolonni si jala yaa'u yoo sukkara duraan dhukkubsatta turkiin ati deemtu wayilee jiru yoo bashannanaa deemte malee riifarinsii barraa illee jiru. Ani mootu ija qaba qabrii qaba akkamitti kana siiraka abbaan bari hoolonni si jala yaa'u yoo lubbuun ofiitti fudduu ofiitii kennan asli yaa gaba dhukkuba jiru sukkara duraan dhukkubsatta turkiin ati deemtu wayilee jiru yoo bashannanaa deemte malee. Asliin jaallatee miti. Asliin ijoollee xiqqoo anaaf jecha lollolantu jiru miti. Nan beeka amala isaa. Namni namaa jecha namatti buunaan bakka itti bu'u beeka. Yaani bakka isinuma hiisiisuuf warra na jaallatan aslii jedhan sanaaf iyyi wallaahi yoo billaahi akkasumaan nan beeka. Warra ana jaallatan aslii arrabsan sanaaf iyyi deebisee si gana. Dhugaa rabbi. Jalaa jedhee malee dhugaadha waan itti amane malee godhu nan fudha dhugaadha anis waan itti amane malee godhu innis waan itti amane malee godhu gaafa nama kuma kudha jaha sana namni asli mana boonaa baaleetti asli inni akkuma baala kiina akka dhukkube nan beekaa hin jenne tottottaneen naan iyyi deebisi inni kun isa kanaan adhumu an naateera walumaa galatti sagalee asli isaa qeequu fi miti yaani naateera sagalichi naateera abbaan abdiis komediin hojjete silaatuun humna qabaadhe nan badhaasa abbaa abdii ga'ee miiliyoona tokko boccokoo fi laata abbaa abdii maal jettu 500 yookiin miiliyoona tokko biricha miiliyoona 40 naa bu'e sararraa kennuufi miiliyoona 40 Miliyoona 40 miliyoona 40. Soddoma. Miliyoona 40. Bari miiliyoona 40 naa kenname sararraa abbaa abdiitii miiliyoona tokko boccokoo walumaa galatti uummanni keenya komedii ta'e Video na kolfisiise video bara kana jedhee kanan irratti video amma laa bargilibsii guddaa wayii keessa galeen hojjedha wallaahi aniyyu. Naa video